Sayidooni jaarsummaa ergatee jira. Ooshee yoo argitaniitu ta'ee mana roozaatti jechuudha viidiyoo waraabanii gadhiisanii jiru. Ijoollee baay'een achirraa arguun keessan hin oolu. Kan inni gaaffii gaafate maalifituu Sayidoo diddee maal sitti balleesse Sayidooni kaleessa dheengaddi keessaan hin mari'anne qubeelaa fidee asirratti qubeelaa fidee sitti kaa'uunsaa kana sodaatte moo isa Sumayyaan si waamtee si gaafatte sodaatte moo isa Sumayyaan si gorsitee fi isa Sumayyaan si dhowwiteefitu sodaatte moo miknaatii ati Sayidoo diddee fi maalii jedheen ishee gaafate jechuudha argitanii jirtu. Achumarraan Sayidoo baay'ee jaaladha baay'ee kabajaa. Sumayyaallee baay'ee jaaladha baay'ee kabajaa. Sumayyaan akka obboleetti isheetti na laalti. Anillee akka obboleettiitti ishee ilaala. Kanaafini Sumayyaa fi Sayidoo addaan baasuun barbaadu jetteetu dubbattee jechuudha. Achumarraan itoo isheen maal jedhaani Sumayyaa fi Sayidoon walii wajjin hin jiranii addaan ba'anii jiru. Tokko ta'anii jiranii mana tokko keessa hin jiranii walii galteedhaan hin jiranii. Maalifitu ati kanaan dura abdachiistee yookaan immoo waadaa galtee fi gaafa gara kaameraatti dhuftu yookaan immoo gaafa Sumayyaan si argitu diddee jedhanii gaafate jennaanitu lakkii hin barbaadu jetteetu deebistee jechuudha. Maaliif jennaani dhugumatti kaleessa dheengadda keessaa walii galaniiru. Keessaa walii galanii Sayidooni akkuma isin beektan yortii roozaan jedha beezaan doorsiftu. Ani jaartii qaba, ani nama bareedduu qaba, ani nama daaltuu qaba, ani dhiisi jaalallee biraa qaba garuu miidiyaarra fiduun barbaanne jechaanii ture jechuu. Garuu immoo ergaa akka jedhe booddee sababii masheen mucayyoon cannatte jedhee roozaa achi affidee jechuu. Roozaa kana kan inni fidee fi miidiyaarratti mul'isee fi akka shamarrirraa dhaabbattuuf akka durboonni ittiin maraanneefitu argitee baqqanarra haa dhaabbattu jedheetu miidiyaarratti fide malee innillee miidiyaarra baasuun barbaanne. Roozaan illee miidiyaarra ba'uun barbaanne. Garuu aarii namaatu aarii mucayyootu miira keessa gashee Sayidoon akka inni miidiyaarra roozaa fidu godhee jechuudha. Malee keessaan dhossaarratti miidiyaan alatti walii wajjin jiraachuuyyuu hin danda'u turanii jechuudha. Mucayyoon amma Sumayyaan sodaadde jette. Sumayyaadhaaf jetteetu bultii kee didda. Sumayyaadhaaf jettee nama sii ta'u nama si madaalu dhiista. Oosheen waan sirrii si gaafate jechuudha. Oosheen amma gaaffii sirrii gaaffii bareedaa si gaafate. Maaliif jennaani Sumayyaa nama wajjin hin jirtu. Sayidoo aarsuudhaaf malee amma isheen Sayidootti hin deebitu. Otoo Sayidootti deebiti ta'ee kanaan dura itti deebitii jechuudha. Jaartii lama namni fuudhu hundumatu fuudha waan ta'eef kan isaa haaraa miti waan ta'eef jechuudha. Hundumatu fuudha otoo itti deebuu barbaadde kanaan dura itti deebiti. Ammas Sayidootti deebuuf miti Sumayyaan Sayidoo aarsuu fi Sayidoon bakka miira keessa gashitee dubbachuuf malee haasofsiisuuf malee yookaan immoo isa bakka akka inni waa of godhu barbaaddeeti malee jaalala isaa qabaattee dhalaa kanarraa dhowwaan jirtu jechuudha. Inaaffaan qabdu dhugumatti waan inaaffaa qabdu natti hin fakkaatu. Inaaffaa waan qabdu biti. Isuma aarsuudhaafitu deemtee nama lakkafti malee inaaffaa miti. Maaf ittiin deebitu amma isheen Sayidootti hin deebitu. Garuu immoo akka inni jireenya gaarii jiraatu. Akka inni jaartii bareedduu fuudhee jaartii gaarii wajjin jiraatu jireenya laayifii bareedaa dabarsuu hin barbaaddu jechuudha. Akka inni har'as boris boo'u akka inni har'as boris gadduu barbaaddi jechuudha. Sumayyaani ana akka yaada kiyyaatu kanatti natti mul'ate. Kan badii qabu Roozaan gowwummaa miti. Ijoollee baay'een gowwaadhaati maarreedha maaliif dhaga'uu diddee maaliif akkana taataa maaliifitu Sayidootti neerumtu minaamin jedhan ijoollee baay'een cinqaa jiru jechuudha. Dhugaa Rabbi akkuma nuti an fakkeenyaaf hedduu tokko jaalladhee fi hedduu tokko natti tole maaliif Roozaan illee akkuma argitan miidhamtuudha. Jaalalaan miidhamtuudha nama jaarsi gatee nan deebi'a jedheeni abdachiisee biraa deeme achi nafeedha. Namallee ofitti hin fudhanneedha. Nama rakkoo meeqaan meeqa keessa dabarsiteedha jechuudha. Nama amma utuu bultii bareedaa argattee nama bultii ishee jabeeffattee gatteessuudha. Dhugaa Rabbiin isiniin jedha. Sayidoon illee akkasuma. Kun akkuma isin argitani ayyuun dhiistee sokkitee Sayidoo Sumayyaan hin diddee baay'ee tokko rakkatee baay'ee tokko cinqaa keessa jira jechuudha. Sababii kanaatiif ijoolleen kun lammanii rakkataaf rakkataanii yoo wal argatanii wal jabeeffataniitu walii wajjin jiraatu walii wajjin guddatu jechuudha. Garuu immoo kun Roozaanii hin sodaatte. Gowwummaa osoo hin taane sasin gowwaa jettaniif hin jedha. Gowwummaa osoo hin taane hin sodaatte. Waa na godhitti, na godda'itti, na miidhitti jetteeti kan isheen sodaatte malee amma
Sumayyaas kabajjee miti. Sumayyaa irratti seerumuu mina jettee miti. Waan isheen na gootu hin beeku. Na qaanfachiisitti, na saalfachiisitti yookaan immoo na godda itti, na ajjeesitti, waanatti godhitti jetteetu hin sodaatte. Sodaa qabdi mucayyoon. Malee gowwummaa miti sodaadha. Kun hundaa kan fide sodaadha. Dhugaa Rabbii amma yoo gowwaa taate namni hundinuu gorsa. Ijoollenis koomentii jalatti hin gorsiti. Hiriyoonnis keessaan gorsuun dhiisanii maaliif isa iddoon akka beektan nama gaariidha. Nama hojjetatudha. Namni nama hojjetatu jaallata beektu miti. Namni dhiirri hojjetannaan dhugaa Rabbii dhiira bareedduudha. Dhiirri hojii hojjetatu taffi jettee waa hojjettee jaartii bulchitu mana isaa bulfatu of bulchuu dhiira jabaadha dhugaa Rabbii. Yeroo ammaa kana dhiirri akkasii hin argamu jechuudha. Dhiira biyya la dubartii baasee biyya laatti dubartii oofee fidi mana ijaaraa fidi kanan godhaa fidi sanan godhaa dhen nurkaa sassaaba malee dhiira akka Sa'idoodha hin argamu jechuudha. Kanaafi Sa'idooni Roozaanii hin sodaatti malee gowwaa taate miti sodaadha. Maaliif beektu kaleessa dheengadda Sa'idootti keessaan otuu miidiyaarraan baasin keessaan wal janachanaa turan. WhatsApp walitti haasa'u, daayirektii dawalee walitti haasa'u, wal birarree dhufanii wal affeeruu. Ossaatti jechuun otuu miidiyaarraan bahin. Isa bakka gammaddeetu akka teerumtuu isheen dhumtiyyuu bifa viidiyootiin gaafa baatee waraabdee gammachuu hedduu guddaa tokko qabdi jechuudha. Amma garuu Sumayyaa sodaatte. Amma isin gowwaadha gowwaadhaati maarreedhaati attamitti Sa'idoo diddaa attamitti ilma Oromoo diddaa jettu. Hin sodaatte. Waa gooti. Tokko lama sitti mee hin didde jetteeni waa gooti jechuudha. Nama ni naasin dhugaa Rabbii namni sharri dabar. Namni baay'ee tokko sharri dhugaa Rabbii. Namni yeroo ammaa kana baay'ee tokko sharri. Maaliif amma isheen Sa'idoo baqqalaa jirti. Amma Sa'idoon garaa ishee gubee haaloo ba'uuf isheen illee gubuuf amma Sa'idoo waa gochuu hin dandeessu. Otuu waa gootee miitee hin dandeessi garuu abbaa ijoollee isiitiitti waa gochuu hin dandeessu garuu akka garaan isaa gubatu akka cuggaarraan isa dhukkubu akka dhukkubsatu yeroo hunduma akka sammuunsaa jeeqamu sammuunsaa baxamutu namanni jaallatu yookaan immoo namanni naaf ta'a jedhee deemtee lakkaftii jechuudha. Deemteetu afaan damma dibatteetu namni beektaa namni gaarii fakkaatu tokko afaan damma dibateetu beektaa nama qabata. Afaan kee dammaan qabedha mucaan tokko miidiyaa kanarra. Afaan namaa dammaan qabdeetu qaaruutti ciqqaaltii jechuudha. Kanaafi an akka mataa kiyyaatti Roozaan sodaa tokko malee jechuudha. Sodaachuu baattee ofeeddi bakka namni nama lama sadii malee mana gabboo dhiistii eessatti si argiti mana isheen barsiiftu kalaas dhugaa Rabbiis akkamii jiraatti jechuudha. Garuu isheen hin beeku waan isheen yaadde. Maaliif otoo amma isheen Sumayyaa fi Sa'idoo waliin jiraatanii Roozaan naxxee janajjante anumaa janajjante dhinaan lola bar amma moo walii wajjin hin jiran ka'a. Kanatu giraanu gabbee hunda keenya jechuudha. Ijoollee warri koomentii faamiliin isaaniillee warroonni isaan daawwatan illee giraa gabbee maaliif utuu wajjin jiraatte hundi keessan iyyuu jechuudha. Irratti hin fuudhinii atillee kan biraa barbaaddadhu jettu Roozaadha. Rabbi kan biraa siif ha'iru, Rabbi kan carraa keetti siif haa kennu, nama carraa keetti wajjin jiraadhu jettu malee dhaqiitii Sumayyaa irratti heerumii hin jettaniin. Hin jettuuni hin jettaniin. Amma immoo wajjin hin jirtu. Mucaan kun gubate rakkate. Kanaafitu hundumti keenya iyyuu jechuudha namoonni tokko nama nu battani dhugaa Rabbii faallaa namaa deemtu baga diddee baga kana taate inni maa akkana godhe jetti namaaf hubadhaa ofiin qabaate isaan ijoollee dhiiraa taatanii waan hin taane hin barreessinaa dhugaa Rabbii ijoollee dhiiraa taatanii waan hin taane hin barreessinaa. Sumayyaa fi Sa'idoo walii wajjin hin jiranii adda ba'anii jiru waggaa meeqa argaa jirti miti miidiyaa irratti ilaaluutti jirraa miti. Isuma ilaalaa jirru maaliif iji keessan jaama dhugaa Rabbii iji keessan yeroo tokko hin jaamnaa ijoolleen tokko. Ammoo manni koomentis warra Sa'idoodhaaf Sumayyaa Rabbii walitti fiduu Sa'idoodhaaf Sumayyaa Rabbii tokko haa godhu jedhu Sa'idoodhaaf Roozaa Rabbii tokko haa godhu jedhu maaliifi wanta Sumayyaa fi Sa'idoo wajjin hin jirreef waan biraa miti. Otuu isaa wajjin jiraatanii hundumtiyyuu hin jedhu. Namni amma hunduma amma kanatu waan hin taanetti nama gorsa. Yoo ta'e daddabaa tokko nama gorsa malee hunduu amma kanatu jaarsa namaarraa fudhadhu jedha hin jedhu. Sumayyaa fi Sa'idoo wajjin hin jiran. Kanaafitu akkas jenneetu dubbanna isiniif haa galuuti sammuu keessan banaa laala. Otuu isaa wajjin jiraatanii nuti wanta Roozaadhaan itti heerumi jennuun hin qabnu jechuudha. Kanatu isinii galuu didee isiniif haa galuu hubadhaa.